Jedheeni ammaas tafsiira jecha Rabbii olaaniiti. Watawakkal hirkadhu alal aziizi Rabbii jabaate irratti hirkadhu. Arrahiim Rabbii rahmata godhaate irratti hirkadhu. Allazii Rabbiin sanuu yaraaka ka si arku jedheeni hiina taquum waytaati dhaabbattu ka si arku. Wayta ati gara gaggaltu fi saajidiin, ay ma'al mu'miniina jechuudha, mu'mintootaa wajjiin mu'mintoota keessa, takkaa isaanii wajjiin wayta gara gaggaltu fi sujuuda keessa, innahu huwa samii'ul aliim, Rabbiin isa dhageyaa tahe, Rabbiin isa beekaa tahe. Ammaas tafsiira jecha Rabbii olaaniiti. Yaa Nabi Muhammadoo wamaa takuunu ati waan taatu. Yaa ilma namaa katti dubbatamu ati waan taatu fi sha'ni yaa nabi Muhammadoo haala tokko keessatti ati waan qaraatu minuhu haala kownii kaa'inan minuhu haala gartee inni naazilan min Allaahi haala gartee wanni ati qaraatu san rabbi irraa tahiini min qura'aanin haala kownii kaa'inan gartee haala kownii kaa'inan min qura'aanini Haala qur'aana irraa ta'een ammallee waa hin dalaydanii min amalin dalagaa irraahi illaa kunnaa alaykum isin irra taanu maleedha shuhuudanii jiraatoo millatoo idh tufiiduuna fiihi wayta isin isiisan keessa seentani wayta isin dalagaa san dalaguudhaaf itti seentani hayya. Waddaliilu alaa haadihil arkaani sitta, daliilli arkaana jahan iimaanaa kanarratti taate jecha Rabbii olaaneeti. Jecha Rabbii olaaneeti. Ee annahaa arkaanul iimaan laa yastaqiimu iimaanul abdi illaa bihaa jamii'an wa annahu mata intafa waahidun minahaa lam yakunil mar'u mu'minan waa jahan kanarraa takka yoo qooyxe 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 jechuun maa onuma qooyxee noo qooyxe afaan oromoo keessa qooyxe jechuun waa lamaa bita. Tokko nama baxaraan aboo wadalli qooqe maal jaaniin? Maal ta'e jaaniin gaa jaba. Ee ka ammarra jirru kunoo yoo waan jaan kanarraa takka qooyxe takka qaawuxe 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 Akkasi qooyxe. Uma ta'a lachuuti. Qooyte ta'a laata? Ka qooquu too. Haayya yoo ta jaan kanarraa taka qooyte akkas jaane qooyte mu'minan jaamu. Leeysal birra saahiba gartee aman mu'minaa waan taane. Leeysal bir saahiba iimaanaa hin taane. Garagalchuun fuula keessani ji'a bahaa fi seensa. Armaan ol garagalchu asiin kan garagalchu Rabbiin homaa gartee irraa hin qabu. Walaakinnal birra ammoo gartee saahiba kheyrii jechuun imtisaalu awaamirillaahi. واتباع ما شرع وأعظم ما ذكر في هذه الآية وهذه أنواع البر كلها ججودة nama Rabbitti amane nama guyyaa akhiraatti amane nama Rabbitti amane man amana billaah nama Rabbitti amane Rabbitti amanuun ajaja Rabbii olaanee jala guutumatti butamu. Waan Rabbiin irraa dhoorke irraa dhoorkamuun, waan Rabbiin dalagaa je'e dalaguun. Irra guddaa wanni aayaa kana keessa jirtu wa a'zamu maa zukira fi haadhihi al-aaya wa haadhihi anwaa al-birr kulluha wa bada bil iimaan walaakin al-birru al-iimaanu billaah. Ammaas malaaykaa guyyaa aakhiraatu guyyaa aakhiraa yogguu jenne nin kaafama, nin gaafatama, nin qoratama. Ammaas malaaykatti amanuudha jechuudha. Kitaabaa fi nabiyyootattis amanuudha akkuma kalee jenne. Maleeykoonni dubra Rabbiitiimi namaami jinniidhaa miti. Hin nyaatanii hin dhuganii. Isaan gabroottan Rabbiiti. Kitaaba Isaatti amanuudha huwa gartee kalaamullaahi kalaama Rabbii kan Isarraa buufame. Uumamaadhaa miti gartee jenne. Ni dhugoomfamaa hin kijibsiifamu. Ambiyootattis amanuu. Isaan Rabbiitiitu ergate ilma namaati gartee jenneeti. Daliilli qadaraatu jechuun ka qawlahu ta'ala innaa kulla shay'in khalaqnaahu biqadarinii nuti cufa waa hundaa ni uumne ey maa khalaqnaa famaqduurun wanni nuti uumne qaddaramaadha maktuubun fil lawhil mahfuuzi wa fil hadiisi wa kulla shay'in biqadarin hattal ajza wal kasala cufa waa hundaatiitu uumne biqadarin qadara irratti dhaala taateen uumne hattal ajza wal kasal hamma dadhabbii fi hifannootti jechu akhrajahu Muslim fi kitaabil qadar alqadaa'u wal qadar kitaaba ju'u tokko jira alqadaa'u wal qadar alqadaa'u wal qadar. Al-qadaru aqiidaa keessattuu maal jenna? Al-qadaru sirrullaahi fi ibaadi qabadhu mataadhatti. Al-qadaru sirrullaahi fi ibaadi takka qalamaan gama duwwaa sani qabi takka armumarra qabi. Qadara jechuun sirrullaahi iccitii Rabbii gabroottan isaa keessatti. Iccitii. Mootummaan dininnitiin godhattu huccuu akka teetii tana uffatee amma yoonii fi arma majliisee kana maal fakkaataa yoo ofirraa baruu fedhe kalooyta kaayya kitaaba bitadha qalama harka qabata dhufee arma na dura ta'a asii wayiin beeka kana dura taa'u kanaa ummaanuu hin beeku cal je'ee taa'ee nama kana addaa baafatee lakkii majliisni san nagayaa jechuu gabaasaa jedhe. San ka tuquu ta'u mijee. Siyaasa buyo taatee hoo hama adaganyaa no jee gabaasaan gan. Qadarri akka akkasiiti jechuudha. Maal jaanii waan mootummaa ka daraaraa galchu kana? Eh? Basaasaa mi maqaa kaan? Sa'oo isin warra aakhiraati. Gizee hunda armarraa numan juwan. Dininnitiidha ka. Nama huccuu kanaa uffatee deemee gabaasaa galchu makiina seena. Asii Dirre Dhawaa deema. Namuma waan siyaasaa dubbatu caqasa. Si dubbisa. Hoo mootummaan kun nu darare yaa ilmaan kiyya. Mootummaan kun nu darare siin ja'a. Ahoo dhugattuu kana moo rabbii isa. Kiishaa qaba silkii akka waraabdu godhee. Yogguunii fi ati makiinaarraa hin bu'a jette. If dura dawwaleeti kakkasaa kachi jiru ka namni kanaa makiinaa akkanaa keessa jira hogguu bu'e qabaa ja'an. Maaluma haasawa saniinuu si ge'an. Maaluma haasawa saniin si ge'e. Hoo kun qaallichi nu darare haa dhaqii gaafadhu moo natti narraa us. Ati deebisaan tee maal ta'uu qaba? Namuma waa hunda haasawu wajjiin hin haasawin. Al qadaru sirrullaahi fi ibaadi ani if hin beeku ati if hin beeytu waan boru sit dalagamu ni beeyta eh qadarrii akkasii jechu ee arraba keessan if eegaa jechuu laala amma akkana jechuun arraba keessan asirraa eega fudhat jecha kana hanga duutii si dhuftutti itti fayyadama Maal kaniin jee kan nama waan siyaasaa nama dubbisu waloo kaana shariikaka wajjin haasayin. Hidhamuu feeta? Maal jette yoo? Hidhamuu feeta? Haa hin dubbatin waan san. Nagayaan kitaaba qare. Akkana garte silkiis nama dawwalaniin nama dubbisan. Silkiin ni waraabama. Si beekan ammaas. Gurbaa kana firraa addaa baafannuu jee. Aboo jihaada yaa naa koottu. Afaan wallaallee gaara gallaa koo. Ati ilmiif deemta moo gaara galla? Kolkolo ilmiif hin deemaadha kun. Dafteetuma diimaa irratti stop jettaan. Maal keessa galchite? Waan jala naqan takka maal jettanii? Eh? Maaresiiti? Ee ani hin beeku amma isan jala birraa galche. Xirrii ayi qabbale. Akkas jettii mi yogguu yaam? Masmara silaa tayaazee itti mo'attaa qabili jedhe. Ati akkuma goote yoo goote jechuudha. Hayya innaa kalaqnaa kulla shay'in biqadariin kan alqadaru sirrullaahi fi ibaadi. Almartabatu thaalisa martabaan sadeeysaa fixuu keenya qaddama martabatayil islaami wal iimaani martabaa isliminnaatii fi ta iimaanaa gartee ni dursi wasallasa ni sadeesse bil martabati thaalisa min maraatibi ddiini wayya liisaanu waliisaanu niyaatul ikhlaasi Iisaanni honga gartee ikhlaasaati. Ikhlaasni wa iiqaa'ul amali alaa akmali wujuuhihi. Ee ruknuu waahidun isiin ruknii takka. Walam yadhkur lahu arkaanan kamaa zakara lil islaami wal iimaani. Akka isliminnaa fi iimaanaa dubbatetti isii tanaaf ruknii hin dubbanne. Isiin Rabbii olaane gabbaruudha. Ka'annaka taraahu akka waan ijaan laaltee gartuutti akka waan ijaan laaltee gartuutti fa'in lam takun taraahu yoonii fi gartee ijaan laaltee agaruu baatte yoo itti ijaan laaltee agaruu baatte fajtahid fil ibaada itti qaddari hanga san فإن لم تكن تراه فاجتهد في العبادة عبادة ججبادhu فإنه يراك inni si arka ati arkuu baattuusi inni si arka atummaan fitti hin laafin jajjabaadhu Jajjabaadhu fa'in lam takun taraahu fa'innahu fayyidee fil ibaada daliilli kanarra jecha rabbii olaaniiti inna allah ma alladhiina attaquu rabbii nama rabbii isa sodaate wajjiin taadha bilowni wan nasri isaa tumsuudhaa fi isaa gargaaruudhaani walladhiina hum muhsinuun warroota toltuu dalaguu wajjiin rabbiin taadha bilowni wan nasri isaanii tumsuudhaani isaanii gargaaruudhaani isaan tiiysuudhaani. Wa haadhihi ma'iyyatun khaassa al ma'iyyatu tanqasimu ilaa qismeyn ma'iyyatun aamma wa ma'iyyatun khaassa ma'iyyaa aamma ma'iyyaa khaassaa inna Allaaha qad ahaata bikulli shay'in ilmaa waa hunda beekomsa isaatiin marsee tan ammoo isaanii gargaaruudhaan, isaanii tumsuun nama isa sodaate, nama na sodaate wajjiin jira, nama toltuu dalagatee wajjiin jira. Ma'iyyaa tun tami jenna? Khaassaa gartee jenna. Ma'iyyaa khaassaa. Ee. ومقتدى عام وتقتدي المئية الخاصة وتوكل irkadhu yaa Muhammadu Rabbii jabaatee irratti irkadhu Rabbii rahmata godhaatee irratti irkadhu fi jamii'i umuurik fa innahu mu'ayyiduka cufa taligaa keetii keessa Rabbiin si jabeeysa Wa hafazaka si tiiysa. Alladhii yaraaka Rabbiin sanuu ka si arku waytaati gartee dhaabbataa taate waytaati dhaabbataa taate fi jamii harakaatika wa sakanaatika cufa gartee sosso'iinsa keetii keessatti haala gartee ka gara gaggaltuu taateen fi saajidiin ey maal musalliin warra salaatu wajjiin Takkaa ma'a saajidiin, fi saajidiin, mu'mintoota keessa wayta gara gaggaltu. Ey yaraaka fi salaatika, haala dhaabbata keetii, haala rukuu'a keetii keessatti, haala sujuuda keetii keessatti, haala teessuma keetii keessatti. Rabbiin isa si arkaate wayta ati dhaabbattu, wayta ati gara gaggaltu. Olii gad deddeebitu saajidiin saajidiina mu'mina jenna takkaa mu'mintootaa wajjin sujuuda keessatti haala dhaabbata keetii haala gartee teessuma keetii haala sujuuda keetii haala rukuu'a keetii keessatti Rabbiin isa dhagayaa ta'e, Rabbiin isa beekaa ta'e jechuudha. Jechawwan gabroottan ja'an dhagaya. Ey sami'u li aqwaali ibaadi. Waan gabroottan ja'an ni dhagaya. Al-aliimu bi harakaatihim. Sosso'iinsa isaan sosso'an ni beeka. Waqaala ta'ala alam ya'lam bi anna Allaha yara. Ni arka jechuun beeyne. Wa ghayraa waan birootis ta tana hin ta'in. Wamaa takuunu maan waan taatu fii sha'niini ati haala tokkollee keessa yaa Muhammadii kiyya waan taatu. Wamaa tatluu ammallee waan qaraatu jechuudha minhu minhu wamaa tatluu ammaas waan qaraatu wal maanaa wamaa tatluu min ajli haazii min ajli haadii sha'ani qur'aanan ati waan qaraatu ajlii sha'anii kanaatiif minhu haala kownihi naazilan minhu haala gartee isarraa bu'aa ta'e waan qaraatu haala isarraa bu'aa ta'e min qura'aanin wanni ati qaraatu san min qura'aanin haala qur'aanarraa ta'e waan qaraatu ammallee waan dalaydu min amalin dalagaa tokkollee waan dalaydu illaa kunnaa alaykum shuhuuda isin irratti nuti millatoo taanu malee nuti isin agaroo taanu malee walaa ta'malu min amalin anta wa ummatuk siifi ummanni keetis illaa kunnaa nuti taanu malee isin irratti shuhuuda jiraatoo millatoo mushaahiduuna lakum raa'uuna saami'uun argoon dhagee'oon millato isin agar isin dhagee idh tufiiduuna fiihi wayta dalagaa itti seentan sanitti seentan idh tufiiduuna wayta seentan fii dalagaa sanitti ay ta'khuzuuna fi dhaalika shay yoggaa shay'ii sanitti seentan nuti gartee isinii wajjin ta'uudha illaa kunnaa alaykum shuhuuda fi jamii'i umuurika fa innahu mu'ayyiduka wa haafizaka si tiisaa si jabeeysa tanaafuu gartee yaa nabi Muhammaduu jabaadhuu je ayya.